yaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC afaan Oromoo sagantaan keenya kana yeroo keenya irra dhufu am jalqaba. Kophee irra keessatti obbo Baqqalaa Garbaa faan maan jedhan. Wanni irra deebi'anii mirkaneessanii nuti hospitaala mootummaatti yaalamuu hin barbaannu. Nageenya keenyaaf baay'ee sodaanna, baay'ee shakkina. Yoo kun didame dhibateenya taate malee nuti yaalamnu kajahu. Hiriirri yaalaa deemaa jiru kaayoon isa maan? Hoggantoota siyaasa Oromoo, qabsaa'ota Oromoo duula lagannaa nyaataa mana hidhaa keessatti taasisan akka international community dhagahee waan isaan gaafatan sanaaf deebii akka argamu. Humnooti TPLF uummata keessa dhokachaa jiraa jedhu mootummaan naannichaa odoo biraalee qabadee dhiyaadhaa aan Aslii Galgalooti nu dhiyaadhaa. Dhaggeeffattoota oduutan jalqabaan bulchiinsi yeroo naannoo Tigraay namoota naannichi jeeqaniif akka ta'u hin taane uummata akeekkachiise. Bulchiinsi humnoota TPLF faffacaanii uummata keessa dhufamaa jiran himate. Ibsi bulchiinsi mootummaa TPLF bakka bu'uun yeroof naannichi bulchaa jiru kun TV naannicha irraa gadhiise erga akkamii of keessa qaba Zilaalem Taaddasaa gabaas qaba. Bulchiinsi yeroo fi naannoo Tigraay haala nageenya naannichaa keessaa ilaalchuun kaleessaa TV mootummaa naannichaa irratti ibsa kenneera. Ibsa kanaan humnoota badii dabarsaa kennaa yookaan nageenya keessaniif jedha isaan irraa adda of baasaa jechuun tarkaan fi fudhatamu maluuf akka haleellaaf hin saaxilamne akeekkachiise. Humnoonni badii gandootaa fi magaalota Tigraay keessaa nagaa hawaasaa diiguun jeequmsa hamaatti geessuuf hojjetaa akka jiran mirkanaa'eera jechuun himate. Mootummaan federaalaa erga humnootni TPLF buufata waraanaa Iizii Kaabaa haleelanii booda ni waraanaa gaggeesseen 7-3 keessatti magaalaa Maqalee to'ateera. Ergasii qondaaltotni gameeyyii dhaaba TPLF gariyyoo to'ataman kaan ajjeefamaniiru. Ta'us ammallee durataa dhaabichaa fi kaan to'annoo jalan oolle. Akka gabaasaaleen jedhanitti ammallee darbee waraana federaalaa fi humnoota TPLF gidduu walitti bu'iinsi ni jira. Bulchiinsi yeroo naannichaa lammiilee yeroo labsii muddamaa itti socho'uun danda'amu akka kabajaniif gaafateera. Yeroo ammaa ganama sa'aatii 12 duraa fi galgala sa'aatii 12 booda socho'uun hin danda'amu. Bulchiinsi yeroo Tigraay Dr. Muluu Naggaan hoogganamu nagaa buusuuf bu'uuraalee misoomaa ijaaruu fi mirga siyaasaa uummata Tigraay akka kabajamu dalagaa jiraachuu ibsuun uummati akka isa deeggar waamicha taasisaniiru. Kun kanaan osoo jiru kaleessa irraa eegaluun tajaajilli ibsaa naannichaa guutummaan guutuutti cituutu dhagahame. Kanaaf ammoo mootummaan humnoota TPLF itti gaafatama godheera. Akka gabaasotni jedhanitti mootummaan gidduu galaa qondaaltota ofii muuduun dhalattoota Tigraay mufachiiseera. 7 darbe gareen nagaa abbootii amantaa fi atileetii beekamaa Haayilee Gabrasillaasee of keessatti qabate gara Maqaleetti yoo imalu mormiin isa mudatee ture. Akka jiraattotnii fi maddeen hospitaala ibsanitti mormii kanaan yoo xiqqaate namootni 8 bakkeewwan naannichaa garaagaraatti ajjeefamaniiru. Lolli naannoo Tigraay keessaa erga eegaleen as rakkoo dhiyeessii deeggarsa namoomaa loltootni Eertiraa lolicha keessatti hirmaataniiru himata jedhu dhimma baqattoota Eertiraa fi yakka dirqin gudee duufaa himannaawwan jajjaboo dhaga'amaa turanidha. Waraanni Eertiraa Itiyoophiyaa seenuu irratti mootummaan federaalaa haaluus bulchitootni naannichaa jiraachuu isaanii ibsuu fi sababa itti seenan ibsaa turuun isaanii ni yaadatama. Paartileen mormituu Tigraay kana dura ibsa waloo baasaniin lammiileen nagaa miidhamuu fi waraanni Eertiraa Tigraay keessa jira jechuun akka ba'aniif gaafataniiru. Tajaajiloonni koominikeeshinii naannicha keessatti guutummaatti waan hin jiraanneef yeroo dheeraaf waan lafarra jiru baruun garuu rakkisaa ta'eera. Odoo amnu dhaqqabeen pireezidantiin Eertiraa Isaayyaas Afwerqiin miidiyaa biyya irratti ibsa kennaa jira. Maan fa'a irra dubbate Zilaalem? Tole, galatoomii Asilii. Pireezidantichi rakkoo Itoophiyaa keessatti ammaa dhalate ilaalchisee yoo dubbatan fanjii waggaa 30 dura awwaalametu dho'eedha kan isaan jedhani. Daawwannaa isaanii yeroo garaagaraatti taasisan ilaalchisee Zaalaanbassaa yeroon deeme hedduu natti hin tolle ture kan isaan jedhan haa ta'u malee Abiy Ahmed yeroo baay'ee Dabratsiyooniin maaliif hin argattu jechuun na gaafata jedhani pireezidant Isaayyaas Afwerqi. Humaraa yeroo deeman immoo humaraatti yeroo wal argine sa'a dhumaa irratti nan dhufa jedhee murteessedha kan isaan jedhani. Ergaa gabaabduu dabarsuuf ture jedhan innis maaliif waraanaaf qophooftu jedhee Dr. Dabratsiyooniin gaafachuuf ture jechuun kan isaan dubbatani. Haa ta'u malee Dr. Dabratsiyoon hin ta'u ni qophoofna deebii jedhuunaaf kennan jechuun dubbatanii jiru. Haa ta'u malee haala kanaan waraanichi ni eegala jennee hin eegne ta'us dhimmicha nuyis ta'e mootummaan Itoophiyaa hordofaa ture jechuun pireezidant Isaayyaas Afwerqi dubbatanii jiru. Akka kaayyoo TPLF tti jalqabaa Iizii yookaan ajaja kaabaa rukutuun sana booddee Abiyyiin harka kennisiisanii gara magaalaa Finfinnee yoo isaaniif mijate immoo gara Asmaraas dhufuuf karoorsaniiti kan isaan socho'aa turan jechuun ibsaa gammaatti dubbatanii irratti ibsanii jiru. Galatoom Zilaalem. Thank you.
dhageeffattoota oduu gaggabaaboo jalqabaan faanjii kattoon 23 magaal maqalee irraa magaal finfineetti geejjibamaa tureetti to'atam dhaabbati pireesi itoophiyaa gabaaseetti faanjiin tun baqsa katta'insa magaal waaldiyaatti qabam kattoonii tokko keessa faanjii sagaltuu jiraa jedhanii gabaasan. UN hidhaansa intalmootii Dubaayii Latiifa Al-Maktuum yooyii gaafannaa jette intalti tun bara 2018 biyya bahu yaaltee garuu abbaan isii manaatti dhiye jedhan viidiyoo isaa waraabamee BBC'f qoodam keessatti Latiifaan lubbuu isiitiif akka sodaattu himti. Bubbeen gannaa KBOS'tti nam 25 jeeftee nam miliyoona olii ibsee malee dhiifte Texas keessatti namni hedduun dukkan kee jiraa jedhan haalli qilleensa ulfaatan kun dhumma torbaanii deemaa jedhan. Pireezidantiin Afrikaa kibbaa Siriil Ramaafoosaan aarta laallii koronavaayirasii Joonsan & Joonsan jedhamu fudhate. Ramaafoosaan sodaa namii qabbaasuuf tallaallii kaameeraa duraa fudhatee jedhe. Tallaallii dhuftee namaa kennamuuf eegaluun Afrikaa kibbaaf guyyaan kun guyyaa seenaati jedhe. Guyyaa hedduu eegii lagannaa nyaataaf miidhamee yaalii dhuunfaa argachuuf dhoowwame kalee obbo Baqqalaa Garbaa akka yaala argatu eeyyamaniif garuu akkumaatiif daktaroota fi bukatoon isaanii jedhaniitti jiduutti dhaabanii humnaan hospitaal waraana geessan gargar gala mana hidha qaalliitti tajaajila yaalii hin argatini deebisan abukatoo isaanii keessa tokko ta'an obbo Gammachuu Guutamaa waan kalee uumameef waan isaan kee jiran gaafadhe. Amajjii 27 bara 2013 jecha amantii fi waaqii maxxantoota fuudhuuf ture yookaan xilii jechuudha. Garuu beellama san dura gaafa amajjii 20 bara 2013 irraa eegalee nyaata lagatanii hanga istaayitii irra waan turanii fi gaafsanii dubbachuu hin danda'anii humna hin qabani. Kanaafuu haala kana keessatti jecha kennuu hin dandeenyu beellamni dhufaa kennamu jaamee manni murtii gaafatame. Manni murtiis beellama kennee jira. Kanarratti garuu maaltu ta'ee nuti nyaata lagannee waan jirruuf fuuldura akkaatuma adadaan turaa deemuun maaliif gaaffin keenya deebii dhabee haalli kun kan itti fufoo ta'e wallaallee haala nuti of hin beekne keessatti tajaajila fayyaa kennuun dirqii ta'uu waan danda'uu fi yeroo kuni ta'u garuu hakimoota dhuunfaa keenya fi hospitaala dhuunfaa nuti filannutti akka yaalamnu kajiru gaafin dhiyaate manni murtii kana ajajee ture. Gaafa 5/2013 geenye obbo Baqqalaa Garbaa haalli isaanii haalli fayyaa isaanii baay'ee hammaachaa waan dhufeef mana yaalatti admitir ta'anii yaalamuu qaban kan jedhu hakimoonni yookaan doktoroonni dhuunfaa isaan hordofan waan murteessaniif kana bulchiisa mana sirreessaa gaafatu. Bulchiisni mana sirreessaa kana raawwachuu didee ajajni mana murtii asiin dura irra deddeebiin kenne akka raawwatamu kan jedhu mana murtii olaanaatti xiyyannoo galfanne. Sinna manni murtii ammas irra deebiin keessaa'uu obbo Jawaar Mahammad, obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Hamzaa Adaanaa fi obbo Dajanee Xaafaa hospitaala dhuunfaa hakimoota dhuunfaa isaaniitiin akka yaalii argatan jedhee ajaja kenne. Saniin booda guyyaan kaleessaa dhufee jechuun qaallitti deemnee obbo Baqqalaa Garbaa faas haasofsiifnee jirra. Waan kaleessa ta'e irratti keessaa obbo Baqqalaa Garbaan akka himanitti kaleessa waree booda anaa fi Dr. Elillii Jamaalee nu fuudhanii deemanii. Saniin booda garuu karaa walakkaatti humna mootummaa yuunifoormii waan hin qabneef kana jaamee adda baafnee ibsuu hin dandeenyu gidduutti konkolaataadhaan karaa cufanii nu dhaabanii hospitaala Tooraa Hayilochi deemuu qaba ka jedhu dhufe. Armed Forces Hospital ka jedhu hospitaala mootummaati. Namoonni humnaan daandii cufanii dhaaban suni Tooraa Hayilochi deemuu kan ajaje hoogganaa abbaa alangaa waliigalaa federaalaa kan ta'an Dr. Gideon Ximotiyoos ajaja mana murtii irratti oliyyannoo gaafannee jirra. Kanaafuu achi deemuu qaba. Nuti garuu hin dinne Dr. Eleleenis dhufee ani hin dhufee jedhanii obbo Baqqalaan garuu jidduutti kun ta'uu dhabne humnaan hospitaala Tooraa Hayilochi geeffamne. Jalqaba hakimni tokko dhufee gargaarsan sii kennuu barbaada. Yeenattine saniin booda lakkii ani gargaarsan atinaa kennitu hin barbaadu. Hospitaala mootummaa keessatti si yaalamuu hin barbaadu kan jedhu nuffee fi galgala keessaa gara sa'aatii 12 egaa dabaree booda achi baanee deemnee jira. Kanaafuu yaalii tokko malee hin deebi'ee kan jedhu. Haalli isaan kee jiran armaan fakkaata. Kanarraa ka'uun mana murtii ni dhaqnee iyyannoo qabannee ajajni mana murtii ammas hin raawwatamne kan jedhu ibsuu fi mana murtii hin geenyu garuu guyyaa kaleessaa abbaan alangaa waliigalaa federaalaa manni murtii akka hospitaala dhuunfatti yaalaman ajajni kennee nuuf haa ka'u kan jedhu iyyannoo dhiyeeffatanii mana murtii garuu iyyannoo isaanii qofaa godhee ammas. Hospitaaluma dhuunfatti akka yaalaman ajaja kenna kaleessa jecha irratti nutis sa'aa booda galchinee jirra. Bulchiisaan mana sirreessatti kanaafuu ajajni mana murtii akka nu raawwatu gaafannee jirra. Egaa bu'aan isaa haga ammaatti hin beekamne. Asirratti garuu ammas obbo Baqqalaanis ta'ee obbo Jawaar Mahammad, obbo Hamzaa Adaanaa, obbo Dullanee Xaafaa wanni irra deebi'anii mirkaneessanii nuti hospitaala mootummaatti yaalamuu hin barbaannu.
nageenya keenyaaf baay'ee sodaanna, baay'ee shakkina. Gargaarsa hospitaalli mootummaa nuu kennu hin barbaannu. Yoo kun didame dhibateenya taate malee nuti yaalamnu kajau. Akka isaanii maa jirtaniitti isaan hedduu miidhamanii jiranii yoo isaan akkanir miidhaman eenyutu itti gaafatama akka seeratti? Namni tokko haakima barbaadanii fi qaama tajaajila fayyaa kennu barbaade yaalamuudhaaf mirga qaba. Kuni mirga bu'uurati. Ajaja mana murtii akka hojiirra oollee dhorkuudhaaf qaamni aanguu qabu tokkollee hin jiru. Kanaafuu seeraan ala deemuun ajaja mana murtii raawwachuu diduun fayyaan namoota kanaa yoo daran miidhame lubbuun isaanii yoo gaaga'ame itti gaafatama ka qabu mootummaa ta'uun ifa. Galatoma Bogammachuu. Ayyee galata. Tanaan walqabatee eegi Jawaar Mohaammed faan laganna nyaataa eegalan akka isaan gadhiifaman dhiibba godhuuf hiriirri Oromiyaaf biyyoota alaa keessa deemaa jira. Namoota hiriirra ba'aa jiran biyyoota garaagaraa irra dubbifne. Tibbana biyyoota garaagaraa keessatti dhalattootni Oromoo mootummaan Itoophiyaa lubbuu namoota mana hidhaatti lagannaa nyaatarra jiranii baraaruu qaba jechuun hiriira bahanii sagalee isaanii dhageessisaa turan. Biyya Faransaay magaalaa Paaris keessatti itti fufinsaan hiriirri kun gaggeeffamaa turuu jiraattotni magaalichaa dubbisne BBC'tti himaniiru. Eliyaas Huseen magaalaa Paaris keessa jiraata. Kaayyoo hiriira kanaas akkas jedhe. Hiriira kan baane nuti yeroo 10 ol tahee jira. Nuti hiriira kan itti bahaa turre ammoo dhiinni Hacaaluu akka namni saggeessee akka seeratti dhiyaatuu fi hooggantoonni kennaa ka badii tokko malee hidhamaniiti hidhaa keessatti wareegamaa jiran jechaadha. Ka nyaata amma kun guyyaan 20 har'a nyaata bulii 20 guutuu osoo nyaatan jechaa turanii hanga ammaatti akkasitti qooqa jiran jechaa nuuf wareegamaa jiran jechaadha. Mootummaan akka nuuf dhagaheetiin waan kana gattaanii hooggantoota kana hidhaa baaseetiin hooggantoota kana wajjin gattaa'ee jechaadha. Mari'atanii haala tokko akka nuuf godhanii barbaanne. Ahimed Kamaal hoogganaa hawaasa Oromoo magaalaa Paaris. Mootummaan Faransaay mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa gochuun akka hidhamtootni gadhiifamaniif hiriira kana baanee jedhe. Namni biraan biyya Jarman irraa dubbisne ammoo guyyoota 3 qorra hamaa keessa taa'uun sagalee isaanii mootummaan biyyicha akka dhaga'u gochuuf hiriiricha akka baanima. Maqaan kiyya Abdoo Qaadii Abbaa Jabal sababiin nuti hiriira baanee fi tumsa hooggantoota siyaasa Oromoo qabsaa'ota Oromoo duula lagannaa nyaataa mana hidhaa keessatti taasisan akka international community dhagahee waan isaan gaafatan sanaaf deebii akka argamu mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa akka taasisan yaaduudhaanii hanga ammaatti biyya Jarmanii keessatti iddoo 2 taasifnee jirra. Inni jalqabaa magaalaa Munich duula lagannaa nyaataa qorra -17 keessatti guyyaa 3 taasifnee ala oollee bullee. Ameerikaa irraa hiriira kana qindeessaa kan turte hooggantuun oolaa seenaa Jimjimoo hiriiricha waajjira dhimma alaa Ameerikaa Waashingtan jiru fuulduratti bahuu fi qondaaltota biyyattii waliinis dhimma kana irratti dubbachuu himti. Dabalataan qondaalota mootummaa Ameerikaa waliin dhimma kana irratti mari'achuu fi hubachiisuus himti. Yeroo hin jirtu namni guyyaa 20 beelarra jira. At any moment daqiiqaa murtaa'ee boodatti keessaa bahuu dandeetti. Kanaafuu obsii 7 itti kootu guyyaa ittaan kootuu nun dandeessu. Senatoroota fakkeenyaaf hedduu quba qabu. Yookaan senatoroota 30 barruu adda addaa erginee jirra. 7 darbee jimaata ka xalayaa immerjensii katti erginee jenne senator Bam Mendez ofiisa isaa achi duras walgeenyee sa'a 1 faasofnee jirra. Haala deemaa jiru akka dhiibbaa godhanii akka haasaa qabanii haa ta'u malee mootummaan reefa waan jijjiirameef warrillee reefa angootti waan dhufaniif yeroo barbaannaa kan jedhu ture walga'ii keenya irratti kan nuti dubbatanii. Haala yaalii fayyaa namoota mana hidhaatti lagannaa irra jiranii kan akka obbo Baqqalaa Garbaa, Jawaar Mohaammedii fi kaan irratti abbaa langaa waliigalaa Itoophiyaa irraa deebii argachuuf yaaliin goone milkoofne. Kun kanaan osoo jiru haala yaalii fayyaa namoota mana hidhaatti lagannaa irra jiranii kan akka obbo Baqqalaa Garbaa, Jawaar Mohaammedii fi kaan irratti abbaa langaa waliigalaa Itoophiyaa irraa deebii argachuuf yaaliin goone milkoofne. Hidhamtootni kunneen lagannaa nyaataa erga jalqabanii 7 kan guute yoo ta'u gaaffii isaan mootummaaf dhiyeessan ilaalchisee ammatti deebiin argatan akka hin jirre gama abukaatoo isaaniin iyyaafanneerra. Mootummaan namoota lagannaa nyaataa irra jiran kanneen hokkaraa naannoo Oromiyaa keessatti kaasuu fi shurrukkeessummaan shakkee akka to'annoo jala oolchee himaa ture. Obbo Baqqalaa Garbaa fi obbo Jawaar mootummaan yakka hojjenne osoo hin taane filannoo irraa nu hambisuuf nu hidhee jechuun mana murtiitti yaada isaanii kennaa turuun isaanii ni yaadatama. Gabaas Zilaaleem kanaan xumurraa dhaggeeffatootaan sagantaa keenya galgal kanaa ganuma nu eeggatanii dhaggeeffachuu keessaniif hedduu isa ulfeeffannaa. Mammaansi keenya galgal kanaa namni quufee qirqirsa malee koflaa jedhe hiikan isaan biraan maanii koment keessa nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Zilaaleem Taaddasaa gama teeknikaatiin Deevis Masaaruu keessaniif dhiyeessan Aslii Galgalooti. Naga Waaqa kee bulaa oraa bulaa deebanaa hanga fama dhaan bulaa.